Sheekh Bushraan diktoora ma'anaa tafsiiraa afaan Oromootiin kan beekne barsiisaa. Sheekh Bushraan diktoora ma'anaa tafsiiraa afaan Oromootiin kan beekne barsiisaa. Sheekh Bushraa leenca jeettii hadiisaa daaw'itii raajii hadiisa rasuulaa. Sheekh Bushraan diktoora ma'anaa tafsiiraa afaan Oromootiin kan beekne barsiisaa. Akkasi gaafatanii dibar Sheekh Bushraa akka kun iffaarsuu miti jedhanii. Iffaarsuu miti. Akka nabiyyallaahi gartee ee Yuusuf inni hafiidun aliimun hin jenne ee anaa beekaa anaa tiisuu beekaa ee je'eeti dalagaarra dalagaarra bahe jechu ani Yuusuf jechuma hime malee ifaarsuun sanillee akka suniiti jechu fakkeenyaaf jechi kiyya kunis Ee sheek bushra'aatu tafsiira kana ee ee allafee jechuu isin beeksisuuf. Abdallah ibn Ubayyi rasii munaafiqaa bishaan najifame baraa maaltu dhiqa. Islaamni haqaa gorsa fudhata kan munaafiqaa gorsa tuffata ni gartame waan isa mudata ni gartame waan isa mudata. Islaamni haqaa gorsa fudhata, kan munaafiqa gorsa tuffata, ni gartame waan isa mudata. العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أرى درسي تينيا sumuna sadeeysaa finnee dhaabne sumuna afreeysaadhaati eegalla jechu اللهم صل على محمد وعلى ال محمد بعدد ما في جميع القرآن حرفا حرفا وبعدد كل حرف ألفا ألفا بسم الله الرحمن الرحيم وإذ استسقى موسى لقومه Muusaan dheebuu orma isaatiif ee Rabbi ni kadhate. Ormi waan dhugan dhabuudhaan edaa rooba dhabanii bishaan dhabanii kadhachuun durattuma jirti. Hoggaasi kadhate Muusaan ummata isaati. Faqulnaa ni jenneen idrib bi'asaakal hajara dhagaa kana dhawi ulee teetiin dhagaa dhaguma hoggaas arkee uleen dhawe jechu ka ruknii afur qabu rukniin afran Takkettiin sadi qabdi, laga sadi. Waliigala laga 12 qaba jechu dhagaan. Fanfajarat minu ithnataa asharata aynan. Ija 12tu madde. Qad alima kullu unaasin mashrabahum. Laga isaanii ka dhugan san namu eelafii ni beeka. Kuluu nyaadhaa washrabuu dhugaa rizqii rabbiirraa dhugaa walaa ta'asoo fil ardi mufsidiin badii dachiin fidinaa immoo. Wa'aleykum salaam. Waahidin nyaata tokko irratti obsuu hin dandeenyu. Baxraamtanii maas akka jettan dhageessanii Muusaan akka jedhan. Kan rabbiin keenya deemaa fi dhadhaa roobuuf foonii fi aannan kan roobuuf kana nyaata tokko dadhabnee jedhan. Edaa wooma Harka fiitiin dalaganiitu kabajaa qaba. Wayii harka fiitiin dalaganii ree waan bilaashitti hirkatanii. Dadhabne fad'u lanaa rabbaka rabbi nuu kadhadhu yukhrij lanaa haa nuu baasu mimmaa tunbitul ardu Waan dachiin magarsiturraa min baqlihaa raafuu wa qissaa'ihaa dubbaa baaqii jechuun wa fuumihaa qullubbii wa adasihaa misira wa basarihaa shunkurtaa kana kadhatan. Qaala atastabdiluuna alladii huwa adna akki jeen duuba sa jijjiirrachuu barbaaddanii jeen karraa gadi silaa inni karraa oliiti wanni barbaadanii ay isinnumaa'u karraa gadii barbaaddanii jeen billadii huwa khayrun karra caalu dhiiftanii dhadhaa foon maal jette boo deema waan garaagaraa kana. Nyaata qoqqooqaa addunyaa keessatti argamu kana dhiiftanii raafuu faa baaqil faa kana isin. Ihbixuu Misra tana waan rabbi kadhadhu hin qabu laga bu'aadha. Laga Erik akka gobeellee kana bu'aadha. Fa'inna lakum maa sa'altum. Bishaanii jira hayaa'u yoo dhaabbattanii dalagattan waan silaa barbaaddan san arkattanii miti jeen. Bakka sanitti waduribat alayhimu dhillatu xiqqeenyi irra kaayame. Wal maskanatu miskiinummaan irra kaayamte. Wabaa'uu bighadabin minallaahi dallansuu rabbii irraa taateeni deebi'an. Dhaalika wanni kasiifi bi'annahum bar isaaniitu kaanuu yakfuruuna biaayaatillaahi aayata rabbiitti kafran. Wayaqtuluuna nabiyyiin sheekan hunda gataniiti ambiyaa hunda gatan jedhe. Ganama tokkotti ambiyaa 300 gataniiti magaalaa shunkurtaa gizee boodaa dhaabbatan jedhe. Dhaalika bimaa asaw ni dila aawan wakaanuu yactaduun waan halaalittis wasana dabran. Egaa deeyma dhiisanii dhadhaa dhiisanii foon dhiisanii raafuu faa baaqil faa kadhachuun akkam wasana dabruu isaaniiti. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والسابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إن الذين آمنوا ور آمنوا ور ربي توكيتشومسي والذين هادوا ور يهودا تهيس والنصارى والنصارى تهيس والسابئين ور سابئة تهيس جيتشو سابئة جانتشون بل نبينو سابئة جاني خدين أباسا قديسة جاني ور يهودا سنتين خنصارى سنتين خجدو خنا من آمن بالله نمني ربي تأمني قويا آخرات تأمني وعمل صالحا كعبادات تجباتي فلهم أجرهم عند ربهم أبو ثوابا الكتر ربي ساني بلا ثواب الكتر أبو ما فدي هاتو نمني ربي تأمني قويا آخرات تأمني عبادات تجباتي دموس قد لك أبا ربي برتي ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون افدروا من صداتا ولا هم يحزنون يادن قبن جتوان إفرد برانيتيس إيه ماتي أرمر إيسنتن اللي يادسين قبنيجي. وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. وإذا أخذنا ميثاقكم أبو بلما إسنين يا ور بني إسرائيل ورفعنا فوقكم الطور gaara Xuur ee san isin gubbaarra buqqaafne isin gubbaarra keenya je خذوا ما آتيناكم بقوة fudhadhaa waan isinii kennine ol ka'a dirqii teeysani واذكروا ما فيه waan keeysa jiraa qara'aa لعلكم تتقون Rabbi sodaachuun isin irratti waajiba. Ee Rabbi sodaachuun isin irratti waajiba. ثم توليتم من بعد ذلك eega sanii garagaltan. فلولا فضل الله عليكم ورحمته osoo Rabbiin isinitti arjoomee rahmata isinii godhu baate لكنتم من الخاسرين warra khasaarame irraa taatan. Ee amma qisaa warra banii Israa'il tana ee bakka bakkatti ni bal'isa, bakka bakkatti ni gabaabsa. Ee amma Albaqaraa keessatti hangana dubbata, ammoo Aaraaf keessatti ni bal'isa. ثم توليتم من بعد ذلك eega sanii garagaltan, eeguma kitaaba isinii kennine. فلولا فضل الله عليكم ورحمته osoo Rabbiin isinitti arjoomu baate, rahmata isinii godhu baate, لكنتم من الخاسرين warra khasaarame taatan. ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت warra sabti allollachuu keeysatti wasanaa dabre ni beeytan. Ee guyyaa sabtii kanaatu guyyaa isaan kabajan, guyyaa sabtii kana hin allollatinaa je'een. Ammoo wanni biitti sun jirtuun foon kalluunaati, ni allollatan. Guyyaa kaan qallaali, guyyaa sabtii immoo ni heddummaatti. Gandi harka sadiitti be. Harki tokko dhiisaa jena, aloollatinaa. Harki tokko heela baase. Guyyaa irraa duraa illima kaayyataniiti bakka isiin itti haftu godhatanii galgala alhadaa guurratan keessaa. Nutin alloollannee jaan sabtii, nuti alhadaa. Harki tokko dhiisaa jeen, harki tokko cal irraa jee. فقلنا لهم isaaniin ni jenne كونوا قردة خاسئين jaldeeysa tahaa, jaldeeysa xixiqqaatoo tahaa. Manguddoo isaanii harkarrootti deebiseeti shabaabban isaanii jaldeeysatti deebise. Rabbiin keenya kun warra dhiisaa jeesan naja baase, warra immoo hin dalagin dhiisaa sin ji'insan akkuma isaan usanitti Rabbi irraa use jedhe. فجعلناها isaani goone نكالا qixaaxa goone لما بين يديها ganda isiin dura jirtuu fi وما خلفها ganda isii gartee boodaatis ja'a. وموعظة gorsa goone للمتقين nama Rabbi sodaatu. وإذ قال موسى لقومه موسى ni jee orma isaatiin إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة Rabbiin isin ajaja sa'a tokko qal'aaye. Maaliif? Ijoollee adeera jaarsi ta'uuf tokkotu, jaarsi ilmoon qabu beekadhu, addunyaa qaba. Ijoolleen ammoo addunyaan qabdu isa kana dhaalaa eeggatti ni hifatte haa. Kana fuudhanii jaarsa ganda biraa dheeyne jedhanii ganda biraa jalatti ajjeesan jaarsa. Hogga jaarsa ajjeesan ganamatti dacha'aniiti yaa gandana isinii jaarsa keenya adeera keenya ajjeesee jedhaniin. Nutin ajjeef harki nu nagaa jee gandi. Hoggaa akka biraatti gizee san keeysatti Nabi Muusaa jira, oduun Rabbirraa isatti dhufti. Yoo Nabi Muusaan isiniitu jeese kafalaa nuun jee ni kafalla, yookaan nuti teessan hin taqabballu jedhaniin. Sababaa sanitti Nabi Muusaatti dhufanii, mee jaarsa tokko kanatti adeera keenya tokko gandi kun ajjeese, mee Rabbi nu gaafadhu jedhaniin. Rabbiin akki isiniin jee sa'a tokko qala'a. Osoo hoggaa sun hayuma ja'ani irraa dhumte. Qaaluu ni ja'an, atattakidunaa huzuwan, qishna nutti gootaa ja'aniin Nabi Muusaadhaan. Mee ajaa'iba isaanii. Qaala a'uudhu billaahi an akuuna min aljaahiliin. Saboo qishnaa isinitti godhuutti an jaahilaa iyye. Jaahilaa qishnaa namatti godhaa. Qaaluu ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya. Rabbi nuu gaafadhuu jedhan. Mee haa nuu bayaansu. Eessa uma sanuu. Mee sa'a maaf itti gaafatan? Osoo sa'uma harkan hoggaa sun as qabanii qalanii dubbiin irraa dhumte. Mee bifa siidhaa mee akka taate nuu himii Rabbi gaafadhu jedhani. Qaala innahu yaquulu innahaa baqaratun laa faaridu walaa bikrun. Saani sun laa faaridun dullachaa miti, walaa bikrun ee xiqqaa miti, awaanun jiddu jireeysa, beeyna dhaalika jidduu tanatti jira je'een. Amira awaanun jechuun amira ee ka xiqqaas hin ta'in, ka guddaas hin ta'in, ka jidduu tanaa. Faf'aluu maa tu'maruun, waan itti ajajamtan dalagaa je'eni. Qaalu ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa lawnuha. Ammaas deebi'anii gaafatan. Mee ammallee nuun taane ee haa nuu bayaansu bifa si'iitiis, mee nuu kadhadhu jedhan. Qaala innahu yaquulu innahaa baqaratun safraa'u. Bar horiin san ee daalacha jeen. Faaqi'u lawnuhaa, bifti isii xaliila jeen. Tasurru naadiriin, hogga laalan ee ee harkaatti das nama gootii jeen. Ee Muusaa ja'anii bara. Qaalu ud'u lanaa rabbaka yubayyin lanaa maa hiya. Ammallee nuun galle saani san akka ta'e ee ee nuu gaafadhuu jedhan. Inna albaqara tashaaba caleynaa. Ee loon nurratti wal fakkaatanii, wa innaa inshaa Allahu lamuhtaduun, yoo Rabbiin nuun fedhe itti qaceella. Qaala ni jeen innahu yaquulu, Rabbiin ni jedhe, innahaa baqaratun laa zaluulun, saani sun dachiin qonnee jeen, hin xiqqaanne, tusiirul arda dachii qotuudhaan, walaa taskil harsa ooyruu obaasuudhaan, musallamatun nagaya qaba, laa shiyata fiihaa laaqama tokko hin qabu. Qaaluu al'aana ji'te bilhaq, amma haqaan dhuftee je'en je'an jarri. Fadabahuuhaa ni qalan, wamaa kaaduu yaf'aluuna, aboo isaan dalaguu dhabatti dhihaatan jechuudha. Tinfi dalaguun dhabini je. Kanaan silaa dura aayanni ka boodaa kan. وإذ قتلتم نفسا, aboo hoggaa nama jeeftan, فادارأتم فيها itti wal falamtan, والله مخرج ما كنتم تكتمون, Rabbi waan isin dhooysitan ni baasa. فقلنا اضربوه ببعضها, garii isaatiin dhawaa, كذلك يحيي الله الموتى, Rabbiin akkasuma nama du'ellee jiraachisa. ويريكم آياته, aayata isaa isin garsiise, لعلكم تعقلون, qalbiitti godhuun isin irratti waajiba je. Ee neefkaan akkasii xaliilli sun Ee nama tokko bira arkamee jedhan yataama innini. Qaalii haadhaa godhe jedhan hedduu. Qaalii haadhaa godhe jedhan. Irraa dhaamsa. Miskiintichi sun mucaan sun haadha gaafata jedhan haadhaa fi tole hedduudha. Akkasitti magaalaa geessee ka waggaa 10,000 jedhaniinis mi'aayyumaan gaafadha jedhani gala. Yaa ayyoo nu gurguri ka karraa dhaadheessu beekadhu Jibriili malaayika Jibriili. Osoo akkasiiti dhagayii je'een magaalaa sin fidin je'een bakkatti sirraa bituu taa'ani ati kiyyattuun gatii kal'oo isaa ziqee guuta'a. Akkana jeeqa. Haati maal jetteen mee namichuma gatii si godhu kan hoggaa inni gatii je'es boru irraa ol ja'a. Aayyumaan gaafadha je'a. Mee namichuma sun yaa aayyo meeqattiin gurgure jii gaafadhu. Mooratti sirraa dhufanii bituu taa'ani. Kitaabni heezabee mire. Saani kakkasaa malee dhabamee mire. Akkasitti kal'oo guutanii ziqeeya. Ormi kun ka irraa bitan jedhan. Hoggaas akkasi qalaniiti arrabasaatis ni jedhanii gudeedas ni jedhanii isa isa kalee jeesan kana dhawaniin ol ka'ee dubbate ka jaarsi ijoollumaan adeera ta'u tanaan na jeese baqaa gad deebi'e ka. Akkuma namicha kana jiraachifnetti kadhaalika yuhyillaahu mawtaa nama du'ees ni jiraachifnaa jedha. Wayuriikum aayaati aayata isaa isin garsiisa. La'allakum ta'aqiluuna qalbii itti godhuun isinirra waajiba. Summa qasat quluubukum qalbiin teessan ni goggooydi. Min ba'di daalika eega kanaa ka tana garte. Fahiya kal hijaara ee qalbiin teessan akka dhaga'aati. O ashaddu qaswa dhagaarraahu jabdu. Wa inna min alhijaarati bar dhagaan dhagaarraa lamaa yatafajjaru minhu anhaar halayni keessaa burqu jira bar ka bishaan irraa burqan. Wa inna minhaa bar dhagaarraa lamaa yashaqqaqu ka beqequ jira fayakhruju minhu almaa'u ka bishaan irraa ba'an. Wa inna minhaa bar dhagaarraa lamaa yahbitu min khashyatillaahi ka sodaa rabbiitii gad bororu jira jedha. Wama Allaahu Rabbiin waan taane bighaafilin dagataan taane ammaa ta'amaluuna waan isin daleeydan. Wanni qissaa duraa tana nu odeysuu maali? Akka gorfamnuun. Ee afatatma'uuna sabooni kajeeltanii an yu'minuu lakum isinii amanuu waqad kaana fariiqun minhum yasma'uuna kalaama Allaahi ka gariin isaanii dubbii Rabbii dhagayan summa yuharrifuuna eeganaa ni jijjiiran min ba'di maa aqaluu eega waan beekaniiti wahum ya'lamuuna ni beekan jechuu yahudoonni kun ee ormi kun isin islaamni akka isinii amanani feetani akkas kajeeltani isaan ka kalaama rabbii dhageeni jijjiiran hin kajeelinaa jechuudha bar وإذا لقوا الذين آمنوا هقا ور أمن أركان ee munaafiqtoonni kun qaaluu aamanna amanne ja'an وإذا خلا بعضهم إلى بعض gariin isaanii hoggaa kaanitti bahe. Qaaluu ni je'an, atuhaddisuunahum, sa isaanitti himtanii, bimaa fataha Allaahu alaykum, cilmiidha Rabbiin isin barsiise orma kanaa himtanii, orma gartee Arabaa kana, liyuhaajjuukum bi, akka isaan isinittiin falman, inda Rabbikum, Rabbi biratti, nuufuu kanatti himanii, bar isaan ni beekanii je'anii akka isinitti hujjaa godhatan. Afalaa ta'aqiluuna, saboo qalbii hin qabdanii? Awalaa ya'lamuuna, hin beekanii? Anna Allaaha ya'lamu, Rabbiin ni beeka, maa yusirruuna wa maa yu'linuun, waan isaan hasaasanii fi waan isaan dirree baasan. Wa minhum, isaan irraa, ummiyyuuna, ee caamma'aa jira. Ummiyyuuna jechuun warra kitaaba hin beekne jira. Laa ya'lamuuna alkitaaba, kitaaba hin beekan, illaa amaaniyyan, seehaa malee. Wa inhum illaa yadhunnuun, isaan ni seehan jechu. Rahiim. Suuratul Baqaraa irraa sana irra deebinee isinii himna, ni dhageeffattan. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. أفتطمعون، sa ni kajeeltanii, yaa mu'mintoota, ni kajeeltanii, أن يؤمنوا لكم، ormi kun kitaaba keeysanitti isinii amanuu kana kajeeltanii? Maal kanarraa kajeeltan? وقد كان tahee jira, فريق منهم gariin isaanii, يسمعون كلام الله، dubbii Rabbii ni dhageyan, ثم يحرفونه، eeganaa ni jijjiiran, من بعد ما عقلوه، eega waan beekaniitti, eega gartee qalbiitti beekanii, وهم يعلمون، isaan ni beekanii je. Nama beekaa jallatu mee akkamitti qaceelchitaa ja nama osoo dhegayuu rafu akkami kaafta akkasiisaan? وإذا لقوا الذين آمنوا، hoggaa warra amane qunnaman, قالوا آمنا، amannee jedhan, munaafiqtoota bar. وإذا خلا بعضهم إلى بعض، gariin isaanii gariitti hoggaa kophaa bahe, قالوا ni jedhan, أتحدثونهم، sa ni himtanii fi jedhan, بما فتح الله عليكم، waan Rabbiin isin barsiise ka isin irra fattahe sani isaanii himtanii? Ummata Arabaa kana jechu, gogowwaa Arabaa tanatti odeeysitanii, ليحاجوكم به، akka isinitti falmaniif, عند ربكم، Rabbi biratti guyyaa qiyaamaa. أفلا تعقلون، qalbiin qabdanii isaan dhageessisuun qabdanii? Kitaaba keenya booda kitaabuma keenya kanaani isinitti falmuun taa'anii. أولا يعلمون، saboo isaan hin beekanii, أن الله يعلم، Rabbiin ni beeka, ما يسرون، waan isaan hasaasanii, fi وما يعلنون، waan isaan dirree baasan? ومنهم، orma sanirraa, orma Yahudoota sanirraa, أميون، wallaalaanis ni jira. Cufti isaanii beekaami, wallaalaa jira. لا يعلمون الكتاب، kitaaba kan hin beeyn, إلا أماني، seehaa malee, وإن هم إلا يظنون، bar isaan wanni dalaganiin zanniidha jechu, seehaadhaan. فويل، halaakaat jira, للذين يكتبون الكتاب، warra kitaaba katabu, بأيديهم، harka isaaniitiin ja kitaaba harkaan kataban, ثم يقولون، ni ja'an, هذا من عند الله، Rabbi biraahi ja'an, kitaabmoo fi kataban kanaan, ليشتروا به، saniini bitatan, ثمنا قليلا، gatii waa xiqqashoo addunyaa tanaa jecha khabiirummaan ummata irra bahanii nyaachuma tana barbaadan jettuun, kitaaba jedhanii waan kitaaban ta'in jechu, akka khabiirran Ee gizee teenyaa kana jirutti. Ee faallaa warra hadiisaa kitaabni kana jaaja'anii ee kabiirran biyya nyaatanitti akkas ta'anii je. Fawaylun lahum halaakaa isaanii jira mimmaa katabat eydiihim waan harkiti isaanii katabde. Wawaylun lahum ammallee halaakaa isaanii jira mimmaa yaksibuuna waan carraaqanirraa. Waqaaluu ni jedhan ormi Yahudootaa kun lan tamassana annaaru illa ayyaaman macduudatan. Nuti ilmaan ambiyootaati, ilmaan jaalallee Rabbiiti, nuti hin gubannuu jedhan. Guyyaa hanga 40 tokko malee hammasuu ee guyyaa eegattee dibichaa shubbisan san ee dibicha ibaadan san hanga sanii jecha gubanna malee nuti hin gubannuu jedhan. Warri gubatu ee wallaalota kana araba kana jedhan. Ee qul ittakhadtum cinda allaahi ahdan saboo rabbi bira ahadi kaayyattanii ee ahadi rabbi biraa qabdanii isin hin gubuu walan yukhlifa allaahu ahadahu rabbiin ahadiigaa hin diigu rabbi biraa qabdanii am taquuluuna ala allaahi maa laa ta'lamuun waan hin beekne rabbi irra kaayuu tana maal lakkifne ee bala lakki lakki man kasaba sayyi'atan namni badii dalage ee shirkii namni dalage wa ahaatat bii khaxi'atu khadiliinsaa isaan marsite Ee ka diliin isaa irra heddummaatte jechu. Faulaa'ika asxaabu naari hum fiihaa khaaliduuna. Warri diliin isaanii calla'aa warra ibiddaati achi keessa zalaalam ta'an. Namni ee ee sharriin isaa calla'aa ibidda seenuun isaa callaadha. Namni kheyriin isaa calla'aa jannata seenuun isaa callaadha. والذين آمنوا ور أمن وعملوا الصالحات عبادات جباته أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. إسان ور جنتاتي أتش خيز زلالم تعن هجي أدان نما باسيتشو. وإذا أخذنا ميثاق بني إسرائيل أما اللي نيمي ور بني إسرائيل عهديني نيمي لا تعبدون إلا الله ربي مالي وان بيران جبرنا ربي مالي وان بيران جبرنا إذا ختامني إيه دبرسانيس أكل مجا إيه وخور بني إسرائيل تبئسان لا تعبدون إن جبرنا إلا الله ربي تقوم لي إيه معنى لا إله إلا الله خنا وبالوالدين إحسانا هاد أبا خيسني تتول أولا وذي القربى نما وجد ألتين اللي رحم اللي دلوت اللي يتام في اللي تلو أولا والمساكين مسكينا في اللي تلو أولا وقولوا للناس حسنا وقولوا إحسانا وقولوا للناس حسنا aboo namaan gaarii ja'a. Namni rabbii guyyaa akhiraatti amane ee kheyrii haa dubbatu yookaan haafirraa cal'isu. Gaarii dubbadhaa jechuu namaan. Ee dubbii gaarii namaan dubbadhaa waan des nama godha. Waaqiimu salaata salaata jebeeysaa wa'aatu zakaata zakaa baafadhaa. Summa tawallaytu summa tawallaytum summa tawallaytum jechuun summa tawallaw garagaran. Ee warri banii Israa'el san garagaran. Illaa qaliila minkum jechuun illaa qaliila minhum waa diqoo isaanii malee garagalan. Wa antum mucriduun isinis akkasuma yaa ummata Arabaa ka Qureeshiidhaa isinis akkuma orma saniiti. Ee وإذ أخذنا ميثاقكم هقا أهدي إسن ميادتا لا تسفكون دماءكم أبو ليغا خيس ولين دنگلاسنا ولا تخرجوا أنفسكم من دياركم أما اللي نفسي تيسن إيه منا ولين باسنا إيه ثم أقررتم تولي جدا وأنتم تشهدون خرجا باتا ثم أنتم هؤلاء إسن منكم تقتلون أنفسكم نما خيس السن قتل وتخرجون فريقا منكم قري خيس نبافتا من ديارهم إيه من الرت ديدا جتشولا نبك أتشيفتا تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان إيه دليل والقرقارتا وسنابه الرتيا وإن يأتوكم أسارا يوبو جهامان كيسان لفمو تفادوهم نبافتن إيه مالك أنفرتن ومحرم عليكم أمو إسن الرت حرام إخراجهم من ما هو الباسون سن إيه أفتؤمنون بعد الكتاب قري خطابات أمنتنيتي وتكفرون ببعد قريد الدني فما جزاء من يفعل ذلك منكم جزاء نمكس دلقو سن الراكم إلا خزي دكين ملي في الحياة الدنيا جرو دنيا خيستيا ويوم القيامة قيا قياما يردون إلى أشد العذاب عذاب جبات ديبو تيسا وما الله بغافل ربين اندقت وانس دليدا يهودون نخل إيه غافة قرتي warri madiinaadhaa kun oofsii fi khazrajitti jiran isaan gosa lama wal lolan kanaan wajjinee yahudoonni kun gosummaa namuutu walitti hirkatee jire jechuudha. Kitaabni isaanii kana ja'a. Akka kitaabaatti hin daleeyne wajji lolanii beeki gaa gosa gosummaatti muratan kana wajji lolan. Ka oofsiitiis ka khazrajiis. Hoggaa namni isaanii boojahame immoo kitaabni keenya akkana nu hin jenne jedhaniiti baasan. Ammoo durumaanuu isaaniin hin lolina manaayis hin diigina je'ee duraanuu dabarsee jira. Hoggaa isaan kun boojahaman maaliif furan? Kitaaba akkas jedhanii maaliif bitan irraa? Gosa wajji lolan tanarraa. Baasummaan ganamaatu isaanii lolummaan sanuu haaraami. Sa cinaa kitaabaatti amantanii gariitti kafartanii. Isin kitaaba beeytanii. Ormi oofsii fi khazraj kun ka arabaa kun hin beekan kitaaba. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا أبو أرمي warra jiruu duniyaa bitate إيه بالآخرة آخرات شخنة فلا يخفف عنهم العذاب عذاب للران سبلتهم ولا هم ينصرون تمسا أركة ولقد آتينا موسى الكتاب موسى لا خطابا خننه وقفينا من بعده بالرسل أبو هردف جل في النجي رسل توتا ور إرقم خنا جل في النجي وآتينا عيسى ابن مريم البينات خطاب بيانا خنينف عيسى علم مريم وأيدناه بروح القدس جبريل إيسى جبيسنا روح القدس جبريل أفا كلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم سيسين هقا إرقمتون خن واللبون تيسن فينين إسنت لفي استكبرتم بونتني ففريقا كذبتم خان كجيب سيفتني وفريقا تقتلون خان ما قتني مالف خان ايه قتني خان كجيب سيفتن وقالوا نجان قلوبنا غلف أبو قلبي تيني قل فمتول أجان قال كيف فمتول أجان إيه إيه لا باللوني وقا قرتي قال كاسين نقوتو akkasii qalbiin teenya waa takka illee fudhachuun dandeenyu Waan dur beeynurra. Bal la'anahumullahu bikufrihim. Maal galteeyfamtuudha jeeboo? Maal san guutaman? Ee kufrummaa isaaniitu isaan abaare. Faqaliilan maa yu'minuun. Ee irra gartee waa xiqqoo maaliif amantii qabatan je. Irra guddaan isaanii warra abaarame. Ee warra abaarame je isaan galaal. Walammaa jaa'ahum kitaabun min indillaahi hoggaa kitaabni rabbi biraa isaanitti dhufe musaddiqun ee amma furqaan kana baanaa bar hogga kitaabni rabbi biraa isaanitti dhufe ka dhugoomsaa ta'e limaa ma'ahum kitaaba isaanii wajji jiru san akkuma isaa akkuma kitaabni sun ju'u ju'u kun wakaanuu ni ta'an min qablu duraan yastaftixuuna ee ee fatiidha barbaadan jechu. Yaa Rabbi gartee anbiyaa aakhiru zamaan ergamu saniin nu dhaqqabi jedhan. Ee tumsa nu godhi jedhan. Saniini ala alladhiina kafaru warra kafreen moona. Falammaa jaa'ahum isaanitti dhufnaan Nabi Muhammad maa arafu wanni isaan beekan san kafaruu bitti kafran je. Fala'natullaahi alal kaafiriina abaarsi Rabbii haa jiraatu kaafira irratti je. Ee akkasitti abaaraman jeboo. Biisa mashtaruu bii anfusahum wanni lubbuu isaanii itti gurguran waa hammaattee maali sun an yakfuru kafru Bimaa anzalallahu waan Rabbiin buuse baghyan histiidhaaf an yunazzilallahu min fadli Rabbiin arjummaa isaatiin buusuudha alaa alaa man yashaa'u nama fedhe irratti gabroota isaarraa ee Rabbiin nama fedhe irra buusa eega gosa isaaniin tahin histiidhaaf duraan gosa isaanii ta'uudha eeggatan. Sanirraa histiidha. Akkami kun Arabaaf ee irra bu'a ja'anii histiidhaaf itti kafran je. Fabaa'uu bighadabin alaa ghadabin aboo dallansuu dallansuu irratti deebi'an. Rabbiin dallansuu dallansuu irratti ide'eefi. Walilkaafiriina cadaabun muhiin aboo kaafira cadaaba gartee diqqeenyaa jira. Waidaa qiila lahum aaminuu bimaa anzala allaahu waan rabbiin buusetti amanaa yoo ja'aniin qaaluu nu'minu bimaa unzila calaynaa kitaaba nutti bu'etti amanna malee kabiraan taqabballuu jedhan wayakfuruuna ni kafran Bimaa waraa'ahu waan isaa duubaa ka saanii sanii duubaa wowal haqu ammoo kitaabni furqaan kun isaa haqa musaddiqan dhugoomsa kitaaba isaanii wajji jiru san laal ee qul ji'iini falima taktuluuna anbiyaa allaahi min qabl yoo akkasitti kitaaba keeysanitti ka amantan taatan anbiyaa maa gattan duraan in kuntum yoo iimaana qabaattan kijiboota.